Akkaataan du'asii akkuma isin jette sana. Akkuma obboleettiin keenya jette sana Paakistaanii wajjin utuu mana hojiitii baddee mana kontiraataatii baddee gara mana ijaazaa deemaa jirtu makiinaan akka hin taanetti ittiin garagaluudhaan wallaahi bakka baay'ee mataa isii kana lafa rukutee waan tokko tokko bakka wanti mul'atu ni jira achirraa suuraarraa jechuudha. Eessatuu reenfi ishee argameera ijoollee dhageessanii siluma isinitti himeera kakadheen kaayiroodhaa ka'e yookiin Saudi Arabiyaa deeme deemaa laafan dhufe yookiin fayyaasii yookiin reenfasii yoon baase malee amma miidiyaa hin fayyadamu jedheen kakadhe miti akkuma kakadhe kunoo hadha Reeffa si argee hin jiraan ofii kooti jechuudha. Reeffa si bifa suuraatiin, bifa viidiyootiin, bifa maaliitiin isii ta'uu mirkaneeffadhee akka isii itti duute illee mirkaneeffadheera. Isinii galee. Dirqama keenya kana jechuun immoo dirqama keenya finneerra jechuu miti. Kanaaf shamarran biyya Arabaa keessa jirtan rabbi isin eegu of eeggadhaa. Jaallattanii mana xalabaatiin baatanu. Nan beeka jaallattanii mana xalabaatiin baddanu. Miindaa keessan ji'aatii fi Rakkinni maatii keessanii waan wal caaluuf sanaa jettanii olii gadi fiiddanii mana xalabaatii illee baatanii miindaa dabalataa barbaacha malee waa biraatii miti naaf gala. Na deebisi bu'een deebi'aa mube. Ishi. Duuti immoo eessattuu hin hafu. Guyyaan sun guyyuma baay'iseeti. Guyyaan sun guyyaadhuma obboleettii keenya baay'isee bojaati jechuudha. Guyyaan sun guyyaadhuma baay'iseeti. Soorii wallaahi baay'ee nama gaddisiisa dhugaa. Rabbi waan dabarseefi. Kanaaf immoo ragaa jira ragaa waraqaa. Rakkoon Ayyee. qabu yoo jiraatte duutee yoo jiraatte fayyaa ishii geeshachuu yoo duute immoo reeffa ishii geeshachuudha jalqabumayyuu wanta jirus immoo egaa argamtee bakka ati jiraatte jiraatte reeffi ishee argame kallattii dandeenyuun geeshannee akkuma kamitti reeffa ishii galchannee awwaallachuudha please jechi gaa. Ayyosh abshiraa. Jajjabina isiniif haa kennu hunduma keessaniif hiriyoottan warra isin beektan warra isin hin beekne ijoollee shamarran biyya arabaa akkasuma maatii isaan hangafne hunda keessaniifuu jajjabina hawwa maalan.